Ashama harka fuunee kabajamtoota akkasumas jaalatamtoota koomediyaan keessaa YouTube followerrii gootanis akkasumallee warri nu faana jiraattan hundi keessan nageenyi koo bakka jirtanitti kabajaa fi jaalalaan isin haa ga'u jechuudhaan har'a viidiyoo tokko kan irraa barattu akkasumas itti fayyadamtu jedhee qopheesse isin biraan ga'uudhaaf yaadan jira. Waa'een viidiyoo kanaa jalqabni viidiyoo kanaa akkaataa itti saamunaa dhangala'aa oomishanidha. Laargoo kan jedhamu. Laargoon akkuma beekamu gosa saamunaa ta'ee saamunaa dhangala'aadha. Saamunaan dhangala'aan kun immoo keemikaalota asiidii fi beezii walitti naquudhaan kan argamu yoo ta'u, faankishinaalii asiidiin achi keessatti barbaachisaa ta'e argame asiidii lamadha. Asiidoota lamaan sana keessaa tokkoffaan saalfoonik asiidha. Lammaffaa irratti kan argamu siitiriik asiididha. Siitiriik asiidiin sun achi keessatti faayidaan isaa maal akka ta'e akkasumas saalfoonik asiidiin faayidaan isaa maal akka ta'e. Egaa asiidoota kana beezii faana yeroo wal nyaate beezii murtaa'aa jira. Beeziin kun beezii lama. Beezonni lamaan kana keessaa inni tokkoffaan soodaa aashiidhaan inni itti aanu immoo soodiyeem haayidrooksaayidiidha. Beezonni lamaan egaa adeemsa niwutiraalaayizeshin re'aakshin keessatti asiidii fi beeziin yoo walitti hidhamu ashaboo fi bishaan akka kennuudha kan beeknu akkuma beekamutti. Egaa tokko isaa fudhannee haa ilaallu. Saalfoonik asiidii yoo fudhanne saalfoonik asiidiin ga'insa achi keessatti piraamarii foom buustar orofaa akka kennuuf kan barbaachisudha. Kan biraallee ni jiru kan akka SLS, CMC warri jedhaman kun ni argamu achi keessatti. Itti aansuudhaan faayidaan saalfoonik asiidii kun re'aakshinii beezii faana yoo wal nyaate saalfoonik asiidii fi beeziin fakkeenyaaf soodiyeem haayidrooksaayidiin yoo walitti hidhame soodiyeem saalfeet and waatar kan jedhamu kenna. Ashaboo soodiyeem saalfeet jedhamuu fi bishaan kan inni nu kennu adeemsa imbaabsawaa keessatti. Egaa asirratti saalfoonik asiidiin faayidaan isaa kana fakkaata. Itti aansee kan nu fayyadu siitiriik asiidiidha. Siitiriik asiidiin thickening agent achi keessatti furdisuudhaaf akka laargoon furdatu kan taasisu siitiriik asiidiidha. Gosa laargoo furdaa keessatti gahee guddaa kan taphatu siitiriik asiidiidha. Siitiriik asiidiin yoo itti hir'ate maal akka ta'u, yoo itti baay'ates maal akka ta'u laargoo irratti effektii garaagaraadha kan inni uumu. Egaa mee laargoo yeroo ammaa ani hojjadhee as fuula iskiriinii kanarratti yookaan viidiyoo kanarratti kan isin agarsiisu ta'a. Amma dhuma viidiyoo kanaatti yoo ilaaltan irraa ni barattu. Egaa amma gara beezitti immoo deemna. Beeziin soodiyeem haayidrooksaayiid kun beezii cimaadha. Beezichi kun asiidii kana faana yoo wal nyaate saamunaa akka uumuu danda'udha. Beeziin kun egaa ammaaf argamsi isaa soolidiidha. Akka ashabooti. Uumama keessatti akkaataan argamsa isaa akka ashabooti. Soodiyeem haayidrooksaayidiin baay'ee kan yoo qodaa namaa irratti illee bu'e yookaan fuula harkaa fi kan kana fakkaatan irratti yoo bu'e baay'ee fuula irrattis harka irrattis effektii guddaa kan geessisudha. Itti aansuudhaan erga tiyoorii waa'ee saamunaa dhangala'aa kanaan mana dubbannee viidiyoon itti aanu kanan isinii qabadhee dhiyaadhu adeemsa hojii isaatii fi akkaataa seeftii isaati kan waliin barannu kutaa tokko haga lamaatti. Kutaa tokkoffaan isaa tiyooriidhaan kana fakkaatu. Gara yaalii hor piraktikaalitti yoo deemnu immoo seeftii. Seeftiin eegamuu qaba. Yoo qaama namaa irratti bu'e effektii guddaa waan na fiduuf dhiibbaa guddaa waan na geessisuuf maaltu duraan dursee hojjetamuu akka qabu seeftii kan jedhamu kana ni baranna. Itti aansuudhaan immoo daarektumaan
gara adeemsa hojii isaatiitti kan gallu ta'a. Viidiyoo kana yoo jaalattan subscribe gochuudhaan firoottan keessaniin nagaa guddaa galatoomaa. Amma dhuma viidiyoo kanatti waan ilaaltaniif galatoomaa isin jedha. Nagaa ta'a.